Addunyaa kana keessatti biitti bilisomte hedduudha. Ibin Ameerikaan illee gabrummaa jala turte jedhana. Nurree har'a waan eeggannu bakkaan ga'uudhaaf tokko ta'uun nurra jira. Warrootiin keenya kan akka Waaqoo Guutuu, jagnoonni keenya kan akka Taaddasaa Birruu sodaattuun turre, lubbuu isaaniitiif hin sassanne, qabeenya isaanii hin sassanne, jireenya isaanii ijaarrachuudhaaf hin yaanne. Wanni guddaan isaan yeroo hunda isaan fuuldura ture maal hoggaa jettan, ummanni Oromoo bilisoomee, ummanni Oromoo guddatee dagaagudha. Waan isaan nu lakkisanii deeman fakkeenya guddaadha jechuufan. Wanni isaan nu dhiisaa nu dabarsanii too deeman kuni nuti yeroo hedduu yaadachuun nurra jira. Hundi keenyayyuu sammuu keenyatti qabannee ijoollee keenyatti illee dabarsuun nurra jira. Isaanirraa ka fudhanne kana ijoollee keenyatti yoo dabarsine malee qabsoon keenya hin qabatamuu, hin dagatama. Waa hundaayyuu dagachuu dandeenya. Haga yoomitti silaa baqannee biyya ormaa jiraanna? Biyya oduu qabnu maaltu nu dhibee? Ganna 50 kana keessatti wanti bilisummaa nu dhowwe maal inni sammuu keenya keessatti yaa qaabannu, yaa sirreeffannu. Kanaafuu tokkummaa keenya haa jabeessinu. Waaqayyo tokko nu haa tolchu. Waaqayyo obboleewwummaa keenya haa jabeessu. Waaqayyo jaalala nu jidduutti yaa dagaagsu. Waaqayyo jibbansa nu jidduu haa dhabamsiisu. Warra nu jidduutti jibbansa oofu, obboleewwan jidduutti jibbansa oofu, Waaqayyo daaraa haa godhu. Biyya keenyatti mirgaan akka gallu Waaqayyo nu haa godhu. Galatoomaa inni isiniin jedha. Nagaan ooltanii, nageenyi sanbaraadha fafayyaa. Waan namni dubbachuun faayidaan qabdu, waan guddoon dubbadhu waan lam callaa saniin jedhu. Yoo amma suuraa arm jalciiftan laalle, warri gaaf nun dhalatin, gaafa namni arm jiru kun yoo jaarolee kan taat malee tokkollee hin dhalatin du'e, guyyaa irraa Oromoo isii akkam jirtu beeku hojja sila kaasanii nam gaafatan. Yoo of gaafattan maan gartan? Ammoo amma waanni guddoon dhibiin Oromoo waliin hojjettaaf ta'am, guyyuma akkana warri kun Oromoof du'e, guyya warra dhumnu hojjedhan, nama gamii walitti dhufuu danda'a Oromoon. Oromummaatti akkasii. Akkasiin. Oromummaanuu isan keessa hin jirtu, nu keessa hin jirtu. Wanni nu keessa jira nami fagoo waan Oromoo keessa gale. Warri du'anaaf maal laarte? Mee warri kun maal irra du'e? Hanni irratti hin doone? Kadhaa irratti hin doone? Oromoo bakka tokko hin ga'uuf, fula isiin qar jirtirra fula tokko hin ga'uuf du'an. Lubbuun isaanii wanni isaan irra du'an karaatti nam jirirra silaaf lojja nami jiraatu. Nami jiru wanni nami ilmee dhaluuf, wanni nami niitii fuudhee ilmee dabarfatuufi, yoo ati dooti ilmeen tantee bakka ati buutu sun sii cufti. Awwannan isin jedha kanuma. Rabbi tokko nu haa tolchu, dhiig jaalluwwan keenya Rabbi badii haa dhowwu, Rabbii war takka ta'ee karaa takka yaa'ee afaan takka dubbatee fuula takka dubbate Rabbi nu haa godhu. Kanaaf tokkummaa haa jabeeffannu, tokkummaa wal gulu haa yaanu, Oromoo wal gulu iyyaatu, wal dur iyyaatu, wal duub iyyaatu dhibee Oromoo suni. Haa wal gulu yaanu. Naga oraa bulaa deebana.